Haati yeroo karaa bikka jirtanitti ilmoon teessanii akkaataa ammoo ilmoo abbaan qabneen qabnetti galtee hin awwaalle. Ittiin si ittiin sii dhaama sirriitti sagalee sii waraabu jira, sagaleen hin maxxansa uummata Oromoo biraanii sii ga'a. Kanaaf akkasiin naa gayyuu beeksisii rabbiin. Khalaas, atis jajjabaadhu, inshaallah isii reefka isii kara biyyaa galchuudhaaf Oromoon biyya Jarman jirtu irra walii galu jirti. Biyya galchuu, biyya galchuu deemanii, atis jajjabaadhu, yoo dhaqqabatte, yoo si mijooytee galtu taate galtee waliin awwaallattaa'u. Imaanaa sabrii rabbi siif haa kanu, jajjabaadhu adeera kiyyee. Dhaamsa biraa ni qabdaa? Ijoollee torbaan yeroo kana qaba. Ijoolleen shan si bira jirti, lameen ta galchite tana. Torba lameen gittii fi lama saniin galchisan. Hayaatii fi Helwaa tana maqaan Amuuna jetteessa? Amuunii fi Hayaat. Amuunii fi Hayaat, Hayaat anaatu galche. Haati irra darbitee biraa deemtee fi an galche, warra keenya darbe, warra keenya kaayee biraa deeme. Adeeroo, ati maqaan kee guutuu, maqaa kee guutuu eenyu siin jaan? Bilbilli sagaleen tee xiqqoo tanan dhaga'amte hedduudha. Maqaa kee guutuu eenyu siin jaan? Ati maqaan kee guutuun eenyu? Guutuun Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isii Amuun Isaa Adam Muhammad. Inshaallah maatii miti, rabbumaatu asirra dhaabbadhu jeeni. Rabbii maanaa sabrii siyaa kanu, jajjabaadhu. Haati isii biyya jirti moo Yaman jirti ree? Biyya jirti ma ishee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa, harka fuunee, kan jirtan egaa fayyaa isiniin jecha. Annaga kooti, alhamdulillahi rabbil alamin. Isinis bakka jiraattan isiniin jecha. Hundi keessan akkuma dhuftanii like godhaa. Yoo danda'ame viidiyoo hanga dhumaa dhaggeeffadha. Maaliifuu namni kamuu yaada kennata. Laakiin ani wanti ani irraa dubbachuu dhufe keessaa maanni baay'ee miidiyaa kanarratti waan hin taane deemaa jira. Miidiyaa kanarratti waan baqa irra namatti hin tolle waa baay'eedha, wanti irra namatti hin tolle wanti deemaa jiru jechuudha sa'aatii kana keessatti. Maali yoo jettanii, abbaa mucayyoo dheengadda duute, abbaa mucayyoo dheengadda gurbaan ajjeese naam. Abbaan isii eessa jira? Abbaan isii eessaa har'a akkasitti bu'aa? Dhugatti sabni Oromoo isa qaqqabuu dadhabe nam abbaadha haa boo'u, sirrii abbaadha, waan fedhe haa dubbatu. Baddala miti inni wanti kana mulu dubbatu danda'eef, laakiin ilmaan biraatiif yookiin ilmaan abbootaatiif yookiin kunniin kun uuma rabbii abbaa kana nuti sii galcha jedhanii akka inni obsa godhatu gochuu dadhabanii nama dhibu. Hanga bilbila isa fuuldura kaanii isaa aaree waan biraa keezii biraa isa haasofsiisan, okay, har'a isaan misxirri isaanii marti hafaan jiru. Maaf ta'uu danda'e? Misxirrummaan isaanii guutuun hafaan hin jiru har'a. Wanta duraan keessa dabaran, wanta har'a keessa jiran guututu bayaa jira. Maal yoo jettan, inni aaree dubbataa jira. Namni aaree waan fedhe akka fedhetti haasaya. Namni aaree akka fedhii isaatiitti haasaya jechuudha. Har'a abbaa kana qaqqabuu dadhabanii, na'am, haga inni bilbila fuuldura kaa'anii waan argan haasofsiisan. Gumaa intala teetii nutu sii baasa. Reeffa isii nutu sii galcha jedhanii har'a qaqqabuu dadhabanii abbaa dha'ee aaree haasaa. Gubatee haasaa, ilmoo isaati. Ilmoo jechuun immoo namni ni beeka. Ilmoo maal akka taate namni ni beeka. Har'a isa gadi qabuu dadhabanii maal akka haasofsiisan, bilbila fuuldura kaanii, kaameraa fuuldura kaanii, wanta garaa inni qabu, wanta yookiin madaa inni duraan qabu mara itti kakaasaa jiran. Maaliif ta'e? Maaliif ta'e? Isiin duute, deemte karaa rahmata rabbii. Silaa har'a rahmata kadhatanii warra social media illee ta'ee, warra firoottan isii illee ta'ee, warra yookiin biyya dhalattoota isii illee ta'ee, silaa har'a maal rahmata kadhataniif? Rahmata, rahmata jechuun rahmata kadhataniif silaa. Tolte badii tolchite haalli isii amalli isii waan fedhe ta'e isin deemte karaa jira. Silaa har'a taa'anii rabbi warra jannata isii haa godhu jedhee namni boo'ee fi du'aayii godhaaf. Yeroo garam jirra? Garam garam akka jiru na dhibana garam jirra garam jirra. Kaameraa fuuldura kaanii abbaa mucayyoo tanaa maal haasofsiisan? Ayi onneen nama dhukkubaa bara yoo kana ilaalte onneen si dhukkubaa bara. Dhugaa rabbi ta'an viidiyoo isaanii yoo hin ilaalle maal fakkaata kuni? Abbaan isaan guddisee isaan guddisuu baatee abbaadha abbaa dhalchi kalas. Qabaatu guddisaa dhabu aadi ilmoon hiree guddatti. Ta'e yoo kan waldhabbiin isaan jidduu keessa jiraachuun har'a mistira isaanii mara ol baasaa jiran miidiyaa gubbaatti. Dhuguma amma nama gadi qabuutu dadhabame kaameraa isa fuuldura kaa'anii kaameraa isa fuuldura kaa'anii hanga kana godhan hanga kana godhan maaliif abbaa sabriin kan gaafachiisa maaliif abbaa har'a du'aayii godhi talatiyyaa talateetii du'aayii godhi maaliif hin jenne amiree rabbi ni nuti ni du'a namu sirrii abbaan gumaa haa gaafatu sababa ajjeeseef illee namuu dubbate kun hinaaffaa jedhaa kun jaalatee jedhaa kun mallaqa jedhaa sunillee wanti adda bahe hin jiru. Ajjeesuun isaa haa ta'u malee natu ajjeese jedhee dubbate sunillee ifa baase dubbate. Laakiin immoo mistira isaanii guutuu maaltu haasofsiise warra maatii kana. Mistirri wanti isaan haasayaa jiran guutuun isaa mistirri isaan haasayaa jiran guutuun isaa nama dhiba. Kana teettee kana dhageeffatuun si dhiba. Kam amantaa re'aati? Kana moo kana amantaan si dhiba. Laakiin wallahi azim viidiyoo dhageeffadhaa viidiyoo isaan isinii laltafan akka kiyyatti laaluu dhageeffatuu hin dadhabe maali? Har'a dhuguma abbaan nama abbaa kana gadi qabuutu dhabame. Hai duwwaa haga waan jirtu mara itti qosoqqosan. Duwwaa haga madaa isaa guutuu madaa isaa keessa waraanan maaliif? Inni bara haasa'ee jechuun baqa wanta haasa'u beeku haaree jira. Abbaa ilmoo dhabe abbaa ilmoo dhabe jechuun beekna abbaa ilmoo. Deemtee karaa du'aayii godhuufi haga mistira mara ol baasan haga mistira mara gadi guuran. Ilmoo isii rabbi haa jiraachisuuf ija isiitiin laaluudha ilmoo isiidha har'a. Isiin deemte laakiin kana godhuun baay'ee namatti ulfaata. Kana haasa'uun baay'ee namatti ulfaata. Sagalee yoo kanan dhagan baay'ee namatti ulfaata. Karra itti faraddanillee hin jiru. Karra itti faraddanillee hin jiru. Wallaahi rabbi nuuf haa laaffisu. Asumattuu anillee sagalee isin irratti hin dheeressu turtii gaarii isin jedha isin jaaladha isiniin kabaja yaada kiyya irratti yaada hoo qabaattan komentii jalaan naa barreessaa. Dhugaa rabbi jechi yoo kana dhageeffannes yoo kana dhageennes akka sabaattis akka naannawaattis silaa har'aa abbaa kana qaqqabanii reeffi isiillee yoo sii gale sii galaa yoo karaa mijeessanii fi ilmaan isiidhaa har'a an kaba qabu isiin deemte karaa rabbi rahmata isiif haa godhu wallaahi rabbi rahmata isiif haa godhu badii isiin qabdu mana irraa fudhu rabbi rahmata isiif haa godhu laakiin abbaa kana osoo qabanii baay'ee namatti tola. Kanaafuu hundi keessanuu isiniin jaaladhaa isiniin kabajaa turtii gaarii isiniin jedhaa nagayatti dhiifama naa godhaa odoo gongodaa sookoo keessatti. Salaamu alaikum.